Waajjirri qonnaa bulchiinsa magaalaa Kamisee waltajjii sosochii marii qamadii jallisii misooma qabeenya uumamaa fi misooma koriidara baadiyyaa adeemsiseera. Marii kanarratti haasaa kan taasisan itti aanaa kantiibaa magaalaa Kamisee fi hoogganaa waajjira hojii fi leenjii obbo Arabuu Alii lafti magaalaa keenyaa akka kanneen biroo bal'aa ta'uu dhiisuu danda'a. Haa ta'u malee lafti uumamaa nuti qabnu mijataa fi baay'ee oomisha qabeessadha. Kanaafuu nuti waliigallee wal hubannee tumsaa fi gargaarsa bal'aa walii gochaa qindoominaan hojjechuudhaan qabeenya uumamaa nuti qabnu karaa saayinsawaa ta'e fayyadamnee bu'aa fooyya'aa fiduu qabna jedhaniiru. Bulchiinsa sablammii Oromoo naannoo daangaa magaalaa Kamisee aanaa Dawwaa Caffaa fi aanaa Arxummaa Fursiitti koreen waloo lafa uummataa seeraan ala qabame deebisiisuuf hundeeffame hojii eegaleera. Hoogganaan waajjira lafaa bulchiinsa magaalaa Kamisee obbo Ahmed Yaasin lafti uummataa bulchiinsa magaalichaa jala jiru seeraan ala weerartoota seeraan alaatiin qabamuu ibsuun lafa qabame adda baasuun gara baankii lafaatti deebisuuf hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Hanga ammaatti lafti hektaara 100 ol weerara irraa bilisa ta'ee gara baankii lafaatti akka deebi'es dubbataniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Kamisee obbo Shariif Qaasim bulchiinsi magaalichaa lafa uummataa seeraan ala qabamee ture deebisiisuuf aanaalee ollaa waliin ta'uun lafa kana kaayyoo barbaadamuuf itti fayyadamuuf hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Bulchaan aanaa Arxummaa Fursii obbo Ibraahim Alii lafti hedduun naannoo daangaa aanichaatiin seeraan ala qabamee akka ture hubachiisuun hojii deebisanii dhaabuu adeemsifamaa jiru keessatti gaheen hawaasaa olaanaa ta'uu ibsaniiru. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Arawaatti oomishaaleen gahaan qisaasama tokko malee humnoota waloon sassaabamaa jiru. Oomishaa fi oomishtummaa qonnaa guddisuuf oomisha ga'ee jiru yeroon ooyiruu irraa sassaabuun dhimma xiyyeeffannoo gaafatudha. Oomisha xaafii ganda dirree hawaasni gandichaa waloon sassaabaa jiru. Akkuma yeroon facaasuu fi kunuunsuun yeroo gaafatu kan ga'e sassaabuunis yeroon tola jedhaniiru. Nagaa kabachiiftonni hojii jaalala biyyaa isaaniif qabaniin maatii fi maasii isaanii dhiisanii olaantummaa seeraa kabachiisuuf nagaa biyyaa eeguu fi eegsisuuf hojjechaa jiru. Hawaasni nagaa kabachiiftonni nageenya hawaasaaf jecha maatiif maasii isaanii dhiisanii ba'uu isaanii hubachuun qisaasama tokko malee oomisha isaanii yeroon sassaabaa jiru. Biiroon dhimma dubartootaa, dargaggootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraa sagantaa goolaba guyyaa dubartoota guddattoota addunyaa mata duree dubara ol guddattuu jijjiirama mataa koo geggeessitudha jedhuun sadarkaa naannichaatti adeemsifameera. Waltajjicha irratti itti aantuun biiroo dhimma dubartootaa, dargaggootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraa Zinnaa Geetaachoo guyyaan dubartoota guddattoota addunyaa waggaa waggaan onkoloolessa 11 kabajamaa turuu eeraniiru. Kaayyoon ayyaanichaa dubartoonni of ga'oomsuun geggeessummaa akka shaakalanii fi rakkoolee isaan mudatan qooda fudhattoota biroo waliin ta'uun kallattii furmaataa akka barbaadaniif kan isaan dandeessisudha jedhaniiru. Akkasumas dubartoonni gumiiwwan garaa garaan qindaa'anii mirga isaaniif akka qabsaa'aniif carraa kan banu ta'uus ibsaniiru. Naannichatti dubartoota ol guddatoo barmaatilee miidhaa qaban irraa ittisuuf koreen hundaa'ee hojjetaa jiraachuu himaniiru. Kaayyoon misooma koriidarii baadiyyaa haala jireenya qonnaan bulaa jijjiiruun badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuudha jedhe tajaajilli kominikeeshinii mootummaa. Mootummaan magaalota Itoophiyaa madaalan ijaaruuf hojii misooma koriidarii naannoo hundatti babal'isuu isaa ibsuun hojiin misooma koriidarii kun badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuuf shoora olaanaa qaba jedheera. Misoomni koriidarii magaalummaa diinagdeen kan walitti hidhe yoo ta'u hunda fayyadamoo kan taasisu misooma haqa qabeessa lammiileef dhiyeessuuf kaayyeeffamee biyyoota biroofillee fakkeenya ta'uun magaalonni misoomaa jiraachuunis ibsameera. Haa ta'uutii lammiileen Itoophiyaa hedduun baadiyyaa waan jiraataniif haala jireenya hawaasa qonnaan bulaa jijjiiruu fi badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuuf hojiin magaalaatti hojjetame baadiyyaatti hojjetamuu qaba. Kunis jireenya fooyya'aa barbaacha godaansa taasifamu hir'isuun guddinni madaalawaa akka dhufu taasisa jedheera. Waliigalaan koriidariin baadiyyaa ce'umsa hawaasaa kan fiduu fi bu'uuraalee misoomaa dabalatee fayyadamummaa hawaasaa kan mirkaneessan dhimmoota hedduu kan hammate yoo ta'u naannawaa baadiyyaatti jireenya ammayyummaa kan uumuu fi haala jireenya qonnaan bulaa kan jijjiiru ta'uu ibseera.